بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. رياض الصالحين، رياض الصالحين، guyyaa 24ffaa، jiini ammoo tokkoffaa، barri 1444ffaa hijiraa irraa jedhe. Baaba 90. Eh? Baaba 100. Baaba 194ffaa irra jirra. Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida karaa lamaa ka Oromootti darsii deemtu jechuudha. Baabarra hadiisa sagalaffaa. Baabarra hadiisa saglaffaa jirra. Baabni ammoo 194ffaa, achirraa hadiisa sagalaffaa. Saglaffaa jirra. Naam, hadiisni ammoo akka hadiisaatti 1000 1099. 1099ffaa irra jirra. وعن براء بن عازم رضي الله عنهما قال: Qaala, ni jedhe: كان رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم، ergamaan rabbi ni ta'e jedhe. يتخلل من ناحية. Yatakallalu, ka deddeemu ta'e jedhe. Sifa qabatti beeka abbaa gadaa. Ka sesseenu ta'e jedhe, moggaa irraa haga moggaati laali. Stawuu jetteetu Allahu akbar. Moggaa achi qaccee mirga alii kaatee haga gadii deemta jechuu keessa. Ka sesseenu ta'e jedhe, moggaa irraa haga moggaati. يتخلل من ناحية إلى ناحية. Ka sesseentu ta'e ila moggaa irraa haga moggaa ka seenu ta'e jedhe. Ni too'ata jechuu keessa deemee wal maxxansaa. Jeequu wal qixxeessaa. Maal jedhe? Saffii hiriira keessa sesseenu. Moggaa irraa haga moggaa jechuun maali? Moggaa isa irraa qabee hiriira haga moggaa dhumaa keessa deddeema jechuudha. Hariira keessa seena, moggaa irraa hin hambisuu jechuudha, ilaali waan ajaa'ibaa. Atillee gaafa tokko imaama taatee akka tasaa na jalaa fudhatan, ol darbanii Allahu akbar na jalaa jedhan hin jenne, olii kaatee kiyyoo olii maxxansitee keessa deddeemtee booda isheetichi kun nun dhiisu jedhaniitu, yoo ati istawuu yoo ati jette qaxqax waliin jedhan. Namni gadi osoo saffaa sirreessitu seena. San dhoogga imaamummaaf hin bololinaa. Naam. يمسح صدورنا. Laal, qomateen akkana nu hahaxaa jedhe kun rasuulli. Warra qomaanillee as beek, qomatan teetanallee akkana qaqqabuu nu bareedaa beek. Akkana si qaqqabanii qoma keenna qaqqabaa jee rasuulli alayhi salaatu wassalaam. يمسح صدورنا ومناكبنا. Ceekuu teennallee akkana qaqqabaa jedhe. Ajaa'iba, akkasi qaqqaba rasuullini. ويقول: ويقول, ka jedhu ta'e: لا تختلفوا. لا تختلفوا, walin dhabinaa. فتختلف قلوبكم. فتختلف قلوبكم, qalboowwan teessa wal dhabdii je. وكان يقول: وكان ni ta'e، يقول, ka jedhu ta'e: إن الله وملائكته. إن الله، الله، وملائكته، maleekonni isaa, rabbiin maleekonni isaa يصلون على صفوف الأول. Rabbiin ammoo rahmata buusa, maleekaa ammoo rahmata kadhatti saf hiriira duraati. Saffii tokkoffaa rahmata rabbi rahmata isinii buusa, maleekaan ammoo rahmata kadhatti. Faayidaa saffii tokkoffaa akka salphatti ilaalinaa. Naam. رواه أبو داود بإسناد حسن. الحسن المعروف طرقا وغدت رجال لا كالسيء اشتهرت. نعم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال، وعن ابن عمر رضي الله عنهما rabbi isaa lameen irraa jaalatu أن رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال: قال, ni jedhe: أقيموا الصفوف. Salfii dhaabaa jedhe, saffii hiriira dhaabaa jedhe rasuulli alayhi salaatu wasallam. أقيموا, dhaabaa, qajeelchanii dhaaban, hin daddaban. Isa dhaabuunuu salaata irraa beekaa. وحاذوا بين المناكب. Ceekuu keessanillee wal qixxeessaa. وسدوا الخلل. خلل, qaawwallee cufaa. Ee rabbi, qaawwallee cufaa, walii simuudhaa, wal barbaadaa, walii hidhadhaa. ولينوا بأيدي إخوانكم. Harkoowwan keessa obboleessa teessanillee laaffisaa. Akkana dhiibdee namni gariin bee akkana si dhiiba. Yoo saffiin namni heddummaate harka keessa walii laaffisaa jedhe. Ilaali, akkana laaffiftaaf ittiin jabe. ولينوا Laaffisaa jedhe, laaffisaa. بأيدي إخوانكم. Bi'aydi ikwaanikum, harkoowwan obboleeyyan keessanii laaffisaa jedhe. Keessaa bahime. Keessanii laaffisaa harka. ولا تذروا فرجات الشيطان. Banaa sheexanaan dhiisinaa jedhe. Hin lakkisinaa sheexanoowwanii banaa. Sheexanni si keessa deddeemaa beekaa salfii tana keessa akka ilmoolee re'ee ta'e. Wanni akkana beenama addaa harkisuuf sheexana keessa deemaara. ولا تذروا Hin lakkisinaa. فرجات للشيطان. Banaa sheexanaan lakkisinaa jedhe Rasuulli alayhi salaam. Banaa hin lakkisinaa sheexanaaf. Sheexanatu hiriira keessa deema hulluuqee. ومن وصل صفا. ومن وصل namni saffii maxxansee jedhe. Saffii namni saffii maxxansee waliin maxxanse jechuu ka addaan hin kunne. وصله الله. Rabbi isa haa maxxansuu jedhe du'aa keessa jira beekaa. Namni saffii maxxanse Rabbi isa haa maxxansu. ومن قطع صفا. Namni saffii muree jedhe qaxahu Allah. قطعه الله. Rabbi isa haa muruu jedhe. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Sanada sahiihaanii jedhe. وعن أنس رضي الله عنه. Anas irraa si odeessa Rabbi isarraa jaalatu. أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. أن رسول الله ergamaan Rabbi. قال. Qaala ni jedhe. رصوا صفوفكم. Russuu waliin maxxansaa saffii keessa hiriira keessanii jedhe. وقاربوا بينها. وقاربوا walitti dhiyeessaa beeynahaa jechuun hariira amma fakkeenya kuni kun hagam adda fagaata. Hiriira lamaa walitti dhiyeessaa jechuudha. Kun as dhaabatee kun achi hin dhaabatin jechuudha. وحادوا بالأعناق. Wahaaduu jechuun mormoowwan keessanillee wal qixxeessaa. فوالذي نفسي بيده. فوالذي نفسي بيده ربي لبون تي harka isaa jirtu kakadhe. إني لأرى الشيطان. Waan inni la ara ash-shaytaan an shayxanoowwan argaa jedhe. Shayxaan ni argaa jedhe shayxanoowwan. يدخل من خلل الصف. Kaseenu argaa jedhe min khalali salfi keessa salfi kaseenu argaa jedhe bakka banaa keessa kaseenu argaa jedhe. كأنها حذف. Sheexanni sun ni fakkaataa jedhe akka ilmoo re'ee diqqoo gurraatti. Ilmoo re'ee gurraatti diqqoo argitanii akkas fakkaattee nama keessa yaati. Re'ee biyya Yamanii jedhe. Ajaa'iba waan adaa namni saffaa olii siquna dhugu sheexana ilmootu xiqqoo gurraatti taree fakkaatee nama jidduu seena. الحديث الصحيح. Hadiisni sahiihaa jedhe. رواه أبو داود. Abbaa Daawwit odeessee jedhe. بإسناد على شرط مسلم. Sharxii Musliim irra odeeffamee jedhe hadiisni. الحذف. Alhadafu ka jenne ilmoo re'ee ka jenne suni. بحاء المهملة. Haa qabxii hin qabnetti qaraane. وذال المعجمة. Zaalii ammoo zaalii qabdii qabdu qaraane zaalii qabdii qabne tam. Daal jechuudha. مفتوحتين. Fathaa lamaanitti haa dhaa fi haa maal qabdi? Fathaa dhaaloo maal qabdi? Maftuuhatayni ta fathaa qabdu lameenit jedhe. وهي. Isiini. ثم الفاء. Eeganaa faa miree sadaffaan haa dhaafu. وهي غنم سود. Isiin re'ee gurraattii jedhe. صغير. Xiqqoo tataate adaalaan ilmoo xiqqoo gurraatti taate saffaa keessa deemti onni sheexanoowwan. Kana. تكون باليمن. Ta Yamani argamtuu jedhe. Warri Yamanii dhatta ilmoo re'ee gurraatti argitanii. Naam ta Yamani argamtuu jedhe. وعنه أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. عنه أن رسول الله كما ربي الرسول ديسا. قال. قال نجد. أتموا الصف. Guutaa jedhe saffii. أتموا صف المقدمة. Saffii duraa guutaa jedhe, ta duraa. وأنه أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. آية. قال. قال ni jedhe. أتموا صف المقدمة. Saffii duraa guutaa, atimmu guutaa saffii duraa. Dhalaan qofa, dubartiin saffii duraati miti, isin ka boodaa guutaa. ثم الذي يليه. Eeganaa ka itti aanu guutaa, isaan jalaa ol, ka dhiiraa gubbaa gadi guutaa deema. Fuggisoo miree dhiiraaf dhalaanuu qaraa fuggisoon tokko, lammaffaa hagam lama akkas jedhe. Fuggisoon dhumarraa guutan, fuggisoon dhiiraa haya. فما كان من نقص. فما كان wanni argame من نقص hir'inna irraa ka hir'atu jechuu. فليكن. Haa argamuu jedhe, haa ta'uu jedhe. في الصف المؤخر. Ka boodaa hir'aa, ka boodaa hir'atu malee ka duraa hir'isanii ka dubbootaa guutuun hin taatu. Naam. رواه أبو داود بإسناد حسن. Sanada hasaniin odeeffamee jedhe. Alasanul. وعن عائشة رضي الله عنها. Kacitaa irraa dheessaa, kacitaatitti hin hidhatina, irraa siqa, irraa siqa kacitaa kanattuu hidhatina yoo dhuftan. Man qaxaa saffan kanaayyuu itti hidhatina kunoo. Kana garuu namni hin kunnemi. Kunoo citeen jiru achi man saffaa waliin jira. Biyya asirra jirti. Tana hidhadhu, ati kagadaanutti barbaadadhu yookiin na dhiibbadhu gar biraa seen malee. Man qaxaa saffan eeggadhu, eeggadhu, ati kanuma irraa siqi, kama citu irraa siqi, kanallee eeggadhaa in ta'u, eeggadhu yookiin dhiibbadhu ulma darbii waan ta'eef eeggadhu. Itti himaa kanarraa akkana gad siqaa jedhan, kanarraa dheessaayyuu citu kanarraa. وعن عائشة رضي الله عنها قالت. قالت ni jette. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. إن الله وملائكته. إن الله وملائكته ملائكان isaa. يصلون. Rabbi rahmata buusa, malaa'ikaan du'aa'ii kadhattii jedhe. على ميامن الصفوف. على ميامن الصفوف jechuun saffii gara mirgaa, saffii mirga irra jiru jechuun. رواه أبو داود. ضعيف حديثني أمو. بإسناد على شرط مسلم. ضعيف. وفيه رجل مختلف في توثيقه. Gurbaarra wal dhabanii jedhe, amanamaa ta'uu irratti nama tokkicharra dubbii wal dhaansoo. Hin qabu. Hadiisa kana qabatanii gara mirgaa akkas gara taa'utu jaalachiisa malee, gara mirgaa taa'uu jaalanna, sahaabaan rasuulli gara sinnu gara galee waa dubbataaf jedhan malee, saffii gara mirgaa akkas jechuun hin jiru. Hatta bakka takkatti akka gaalaa bakka takkatti taa'u nuun taatu, saffii tokkoffaati irra gadi siqaatuma ol siqaa deemuu dandeetta malee bakka takkatti illee hin taa'in. Akka gaalli beeciisa bakka takkatti fida. Kanaafuu hadiisa kana da'iifa kun. Naam. وعن البراء رضي الله عنه قال. قال ni jedhe. كنا إذا صلينا. كنا ni taane إذا صلينا yeroo salaannu. خلف رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Yoo ergamaa rabbii duubaan salaannu jedhan. أحببنا. Ni jaalannaa jedhan. Sababii isaan jaalatanii maal jaalatan? Sahabaan maaf maal jaalatan? أحببنا ni jaalannaa jedhan. أن نكون. Nuti ta'uu. عن ميامينه. Mirga isaatiin taa'uu jaalannaa jedhan, gara mirgaatiin. Maaf jaalata warri kun? يقبل علينا. Rasuula itti garagala, mirga garagalee isaanitti. يقبل علينا بوجهه. Fuula isaatiin isa argatuuf gara mirgaa isaa aanne fuulaan nu garagalaa jedhe. Garagalee maal jedhe? فسمعته يقول. Garuma nama itti garagalanii waa dhaganii mire rasuula ka jedhu dhageennee jedhe. Maal jedhe? Rabbi qinii adaabaka yooma قني عذابك. Rabbi qinii adaabaka yooma tabaatu aw tajma'u ibaadaka akkana jedha. Kana dhaga'uuf isaan gara inni garagalee dhagan. Rabbi qinii, yaa rabbi natis, adaabaka qixaa kan keerra, yooma taba'atu guyyaa kaaftu, oo يوم tajma'u تبعث guyyaa kaaftu أو تجمع عبادك. Shakkurraawi aw tajma'u ibaadaka. Rabbi qinii adaabaka yooma taba'atu aw tajma'u ibaadaka, yaa rabbi guyyaa gabroottan tee kaastu yookaan wali qabdu ibidda kan keerraa natisi. Saniif gara fuulaa inni gara galee taa'u san dhaga'uuf achi jaalannaa jedhan. رواه مسلم. Muslimtu odeesse. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال Qaala ni jedhe. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan rabbi ni jedhe. وسطوا الامام. Imaama kana wal qixxee godhaa jedhe. Wasitu jechuun inni qixxee haa ta'u. Yoo akkana dhaabattan akkana jidduu qixxee. Amma yoo imaamni akkana ta'e hiriirri asii ka'ee isa qixxeessa jechuudha. Akkana cinaan dhaabata. Ee, akkas jedhe. وسدوا الخلل. Ammallee banaallee cufaa jedhe. رواه أبو داود. Ammoo da'iifa cinaan dura, cinaan booda sahiha. Wasuddul khalalaa ragaa qabnaa mire, wasituun sun hin jirtu. وسطوا Wanni akkas hin jenne jechuun bakki irraa eegalu akkuma guutu malee wasituun kunuu da'iifa beeku. Wasituu kana qabatanii. Wasituu jechuun bee qixa imaama kana irraa guutanii itti fedhan itti aanumaaf itti hidhatan malee. Fakkeenya yoo imaama hidhatte garamii hidhata kanuma. Fakkeenya yoo imaamni ammoo as dhaabate mirga itti hidhattee dhaga fedhachi hin deemtu. Imaamni bitaa kan kee dhaabate imaama irra hiriirullee numa danda'anii. Namoonni akkas ta'e amma saffiin tokko guutamteerti, namni alaa gad seenu yoo dhufee saffiin tun isa dura guutamteera. Yoo fedhe achi haa namni dhufu garas itti hidhatee dhufu. Namni asumaan jidduu keessa akka Ittima dhiyaatuuf imaaman na aanama saniif. Guutameera. Gara feetan saffin gara feetee hidhadhu, achi hin jiru. Amma kun amma hadiisni amma jennu maali?